ashama harka fuune kabajamtoota hordoftoota ooroo maltimiidiyaa prodakshin bakka jirtanitti salaamtaan xinjatan jaalalaa onni rabuqqaati isin bira haagessu isin jecha akkuma beekamu gaakunu har'aas sagantaa nagaafadhu isiniif qabadhee dhufee jira. Keessummaa addaa keessummaa kabajaa namoota isin jaalattan hunda asirratti isin dhiyeessuun kan jiru beekamaa keessummaa kiyya kan har'aan tana abbaa carcarvaayin kan ta'e akkasumas diraamaalee adda addaa carcarvaayin irratti hojjechuudhaan kan isin bohaarsaa jiru callaa oromoo qabadheetiin isin dhufee jira. Isa waliin turtii kan goonu ta'a. Isinis gaafii takka takka gamaa peejii oromoo maltimiidiyaatiin gaafattanii jirtanii gaafii isin gaafattan nulleen isa bira isin hin geenye jira. Innilleen gaafii san deebiseeti jira. Mee gaafii tana gaa maal jee kan deebisu gaafii isin gaafattan maal jee kan deebisu ta'a kan waliin laallu ta'a. Sagantaa tana gaggeessaa kan isin waliin turu an Iid Alii Muusaati. Hanga dhumaa sagantaa teenyaan waliin turaan afeerraa teenya. Okay, duraan dursee gaafii deebii keessaniif na afeeruu keessaniif guddaa galatoomaadha. Gaafiin akkana jetti aaruun hin ta'u qofa luulii danda'ama itti okee rakkoo hin qabu. Gaafiin jalqabarratti naaf dhiyaate maqaan kee kan dhugaa eenyu jetti maqaan kee kan dhugaa Callaa Abdallaa Shihisiraaj Muhammad Sa'iidooti. Kun maqaa kee kan dhugaa kamattaa oqeeti. Gaafiin kun gaafii bareedaadha. Namoonni baay'een maqaa kee kan dhugaa isaanii maqaa kana asumaanuu maqaa kee kan dhugaa kanuma jechuun barbaada. Itti aansuudhaan gaafiin naa dhiyaate eessatti dhalattee guddattee jira. An kan hin dhaladhee guddadhee godina Hargee lixaa naa daaroo lamu magaalaa Machaaraatti hin dhaladhee guddadhee achuma dhaloonni kiyya achuma guddina kiyyasi. Machaaraan siif maali ati Machaaraaf maali jetti. Akkuma beekamu egaa Machaaraan naaf biyya haadha tiyya mana barumsaa kiyya ka jalqabaati. Ati immoo Machaaraaf maali ka jiruuf immoo ilmaan dila Machaaraan qabdu keessaa ilma ishii tokko ani gaafiin itti aanu. Hammallattee ni beektaayi eessatti yoo hammallattee beekte ka jiru. Baay'ee gaafii tana nama na beekutu qaba namni gaafate nama sirriitti na beeku ta'u qaba. Ee dhugaadhaa hammallattee ni beekaa sirrumatti hammallattee beekaa gaafa nuyi jiru laayifii kiyya hammaalummaa yookaan hojii kiyya hammaalummaa waan wal qabatuuf sirrumatti hammallattee beekaa sirriitti hammallattee beekaa namni kun immoo iccitii kiyya baasuu keetiif if eegis hin jaan. Gaafa ka yeroo deemtu mudannoon si mudatte karatti gabaabsiinuufi miyyaa. Egaa gizii biyya namaa deemtu mudannoo baay'eetu si mudata. Ani immoo gabaabsiitu mudannoo tana mudate keessaa tokkichu gabaabsiisiifna. Gaafa tokko osuma gammoojjii keessa deemaa jirru gammoojjii tana keessa mukni jiru bakkitti mataa qabattee hafuura baafattu. Hafuura baafachuudhaaf dhagaa wayii tokko jala aduu gama aduu hin jirre dugda duwwaan namuu buunee makiinarraa achitti hafuura baafachuu jira ture. Shufeerotiin fi dallaaloonni warreen hundeemuleen ogma san jala xiqqashuu hirribni qabee shilin ja'anii mutilee teteenyootuma isaan eegaatu gaaddisan keessaa furuu baafatu ture. Osuma furuu baafachuu jirru shufeertichi rafee manaabaan foolisa nuqaa bu'u arge. Lafaa hiituu fiiginsa irra dhaabe beekee mutilee waan kanaa waan sanii jennee qaalicha fi gogaa garuu itti qabne jala ogguu itti qabnu dallaaloonni bilallee rafuu jiru eenyu jala itti qabe. Ergaa asii fi hanga isaa fi maali jaanii gaama hundi bakka takka dhaabbannee beektee yeroo dhaabbannu maal taatanii fiidanii jaanii nu gaafatan. Hin beenuu jennee isin fiinaan nuu fiinee jennaan kiyyaadhaan waati maal taatee fiidee jaanii gaafatan. Kiyyaanis baarageetiin manaa baan foolis argeetiin fiigee jennaan haadha makiinaa kaaboo fudhatanii nuu waliin nuu dhaabamu maan waara isaanii ol deebi'aa makiinaa irratti jaanii akkasitti tumanii makiinaa irra nuu deebisanii mudannoo karaa kana nama mudatte kana fakkaatti. Itti aansuudhaan ati humaa hin qabne dubartii umurii 30 tan qabeenya qabduu fi tan umurii 20 tan qabeenya hin qabne yoo filadhu si jaan tan filattaadha. Dhugaa dubbachuudhaaf qabeenya qabaadhee qabaadhuu baadhee bultiidhaaf yookaan jaallaaf namni nan filadhu nama onneen rifatteef ta'uu qaba nama jaalladhe ta'uu qaba. Isaan lachuu fedhan qabeenyaa qabaatanii fedhan qabaatu qabaatanii. Hankan hin filadhu nama jaalladhee jechuudha. Isaan lachuutu maallaqaaf yookaan bareedina sanirra dhaabbadhee filachuu hin danda'u. Karaa kana jeetiin dabarsaa. Itti aansuudhaan artistoota Oromoo keenya artistoota Oromoo keessaa eenyu dinqisiifadha. Gaafii bareedaadha. Artistoota Oromoo baay'een dinqisiifadha. Isaan keessaa ammoo akka addatti artistiin hin dinqisiifadhu. Artist Baako Shaakkisaa hedduun jaalladha. Hedduun dinqisiifadha. Maaliifi nama yeroo hojii deemuu danda'u nama waan haaraa qabee dhufu. Nama akkamas dandeettii dhugaa qabu waan ta'eef haalaan hin jaalladha haalaan hin dinqisiifadha. Waan haaraa maal dhufaa jirtanii gama carcarvaayiniin jettee gaafiin ammatti wanti qabannee dhufaa jiru hin jiru
garuu paartii takkaffaa fi lammaffaa diraamaa jaaraa fi dhiigaa isin gadhiifnee jirra. Paartii sadaffaa immoo hojii eegaluudhaaf qophiirra jirra. Muuziqaallee kilippii fi akkasumas audio isaa hojjennee jirra. Kilippii isaa isiniif qabannee tiim wajjin qarraayin keessaa isiniif qabannee dhufaa jirra. Garuu anaa miti akkasitti akka beekaniin barbaada. Oromummaa fi sabboonummaa siif maalii jettee? Oromummaa fi sabboonummaan waan garaagarummaa guddaa qabanii. Oromummaan itti dhalataa dhiigaa waan rabbiin jalqabumaan siif kannu Oromoo godhee yoo siime ati Oromoo jaamta. Garuu ilaalcha kee waan fedhe ta'uu danda'a. Feetu ilaalcha ideoolojii jara bashaa kana qabaachuu dandeessaa. Feetu ilaalcha akka bilisqinnaa kanas qabaachuu dandeessaa. Ilaalcha adda addaa qabaachuu danda'a jechuun namni Oromoo ta'ee. Garuu Oromoo ta'uu qofti isaa Oromoo guutuu isaa ni gooti jee yaaduu sabboonummaan irratti hin dabalamin jechuudha. Sabboonummaa qabaachuun Oromoo guutuu akka taatu si godha. Waan gaggaarii saba keetiif hawwata. Roorroo saba keetii hin feetu. Waan babbareedaa hunda akka sabni kan kee argatu barbaadda. Walumaa galattu ilaalcha bareedaa saba keetiif qabaatta. Saba kee bira kottillee ilma namaatiifis ilaalcha gaarii akka qabaattu si godha. Sabboonummaan if ta'uun if hin boonu akka nama guutuu taatu si godha. An akkasitti namana. Garaagarummaan isaanii kana. Itti aansee gaaffiin dhiyaate. Mudannoo irraanfachuu hin taane nuufi miine fuutee jirtaa'e. Fuudheeti hin jira. Alhamdulillah jaartiin qaba. Wajjin jirra. Mudannoo irraanfachuu hin taane immoo kan biyya kana keessaa na mudate. Gaafa biyya kana dhufu haalaa fi jireenya biyya kanaa hin beeku. So akkuma biyya keenyatti yoo namni shidhee illee ofirraa dhooyta. Dhiirri akka keetii yoo si dubbatte atillee ofirraa qabdee dhooyta. Anuma akkasii saniin fiil godhaa deemu jira. Hararratti arrabtichi tokko nu jala deeme. Karaa dheeraa nu jala deeme an ijoollee shamarranii wajjin deemu jira. Namni dhalaan ergite du'an sodaatu jaanii mire. Bakka anillee nagaa san onnee biyyaatiin dhufe. Hardi nama godheetiin aboo kiyyaa kunis nama daaddaa kiyyaatiin hin dhaajee itti utaale. Arrabtichi qabu na godheetuma. Harka isaa akkanaa jala naqee dhiibbaa girgiddaa tokko nageeffate girgiddaa wayii jala. Waggaa tara lama akka nadamu waliif duubatti an hurree keessaa hin jira bakka ispeesa ajaa'ibaa kana keessa seenee hin jira wanta kan beeku. Ispeesa seenuu kun hin beekaa achi immoo manatti kan hin galee liiftiin jechuun liiftii rabbiitiin hin galee waan hin raawwatamne waan guyyaa saniiti waan hin daganne jechuun mudannoo jireenya keessatti hin dagannedha. Uummata Oromootiif maal dhaabdaa hajoo. Gaafii bareedaadha. Kan na gaafatte gaafiin kun gaafii bareedaadha. Wanti namoota Oromootiif dhaabuu jiraatte over aktiivistii baay'ate. Aktiivistii jila qabna akka aktiivistii kunis qannasuun hin fedha maaliif. Ilmi namaa burjaajee jira. Uummanni Oromoo burjaajee jira. Kana jala deemaa, san jala deemaa, nama takka qabatee jala deemu hin jiru jechuudha. Kaanis lafaa keetuma bakka laayiv seenee guyyaa sadii afur waggaa laayiv irra ilaalame. Ni fammasaa waggaa feemasa ta'ee. Ijaa aktiivistiitiin ilaalaa bakka hin jirre takka ifiifannee achi gubbaa ifannisee achi gubbaa tahaa namoonni sagala deeman akkasitti dhufanii namoonni hubannoo hin qabne wanta gongoraa namni kun godhuun maqaan uummata Oromoo badaa wanta kun osoo dhaabbatee namni beekumsa qabu dandeettii qabu muuxannoo qabu hawaasa kana hoogganee hawaasa kanaan deeme natti tolaa namni osoo aktiivistii ta'uu baate hedduudhaan natti tolaa baay'inni aktiivistii Oromoo kun akka malee na yaajjitee jira. Hundi dhufee aktiivistii ta'a. By the way namoonni fakkeeffatan hedduu jira. Gisee hawaasa wallaalaa kanarratti yookaan namoonni keenya baay'een fayyaaleessaa keessaa warroonni biyya Arabaa jiran kuni isaan kanarratti mudii qabatanii isaan kun immoo jarri kun dhugumaan akka saba kanaaf quuqamaa dhugumaan akka itti roorrootan dubbataa jee isin yaada. Isin garuu cinaan bizinasaa cinaan itti beekamuu fi cinaan akkanumatti sooshaal miidiyaa kanarratti ilaalcha gaarii akka isaaniif qabaatu godhuuf waan godhaniidha. Walumaan beenaa namoota baay'ee jira. Osoo ta'uu baatee wanti kun natti tola. An waan kanan dhaamaa fi baay'inni aktiivistootaan barbaachisu. Namni aktiivistii nuu ta'uu qabu, namni hayyuu nuu ta'uu qabu, nama deemuu danda'u, nama dhugaan saba kana jaallatu, nama murannoo qabu, namoota ejjennoo bareedaa qaban, namoonni akkanaaf nuu deemuu qaban jeetiin amanaan akka kiyyatti. Kuni dhaamsa kiyyaa. Dhumarratti immoo dhaabbata Oromoo Multimeediyaaf maal dhaamtaa kanaan jiruuf. Oromoo Multimeediyaa ijoollee amma lafaa dhuftu, ijoollee qacalee, ijoollee jajjabduudha. Waliin isin dhaamu takka yoo jiraate abdii hin kutatinaadha. Maaliif gama sooshaal miidiyaatiin hedduu namoota duuba jirra. Even
Adunya mata nara tu namanya akak kenyit social media ada nama tu baju orang jero Somalia ofur tejerat Somalia sila Somalia life ini jani baca fi jiran ini jani jiran ini tersgabing kami garu social media ada knowledge inu main dorguma harga ibar nu cahala ni biyo tabrani ofur aku sabo tabrani ofur tejerat akak semua mesti garu social media kan ada tu itu beti apa ni jera hangga dan dami ti jabatani akak rata hujatan iban social media iban hangga na jamu mesti Sehingga social media power udah kawa wahid tu tak kah, hanggur udah tu social media ni, dunia nama mana, bisnes segera gara kau jujur tu, gama social media ni, wang kerja kita fakihnya, so abdi murre, awak ni kahinya le, arrayon dambe ni, buru dambe kah, buru dambe ni, iftan dambe kah, abdi akanat jawatan ni hujur cukup dani seni jah, malifot he, you are rantan seni abdi muratan ni istan, buru hanggu makai seni kana orang ni tertawatuan injiran ni. Isi wajah tertafat tani jawab sah kesi sinter wang kematian kedilla kisina cicca erati dua ada hangga dendam itu dalam budak fial ada taraf isani rai dua isin jala ada itu nih sistem kesi fah bay dua isini nih bohna biya darbom tu sah kesi teh isani hangga na tertafatu kisina wan nama ti toru ettifufa jawab dana isini jah galat orang. Allah kan yang katilin gudah galut kami ramsa ajaiba orang multimedia. Lab dapat sih tesa gentar nalar tehayam tenuf arkamu khatif gudah galut kami senjata. Dawat tu tak kan yang kabar jemaah turutin Allah orang mawulingun. Karena fakta thorban kaisum ada kabar deh hingga isi tibuti. Naga natura senjata channel kan yang video kan hari atas gentar tesa subscribe guruan mati nuftas senjena. Sekarang tadi nyeret video ada kabatan komen tiga lalu berasa gudah kalau tuh mah bakajir tadi tuh untuk kesenu thorban thorban gari sini atau gujang gujar gari sini atau lagi kesenu natura.